Fi inni waluma bira jechuudha agarsiisa jira. Duuba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, alkaafiru lilyatiim kalmujaahidi fi sabiilillah. Namni yatiimaaf if qabe tokko, namni yatiima tokko if qabee fi yatiima tokko tajaajilu tokko jaa nabiin sallallahu alaihi wasallam, kalmujaahidi fi sabiilillah, akka nama karaa Rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa. Allahu akbar! Akka nama karaa Rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa. Nabiin ammaas akka jaan, alkaafiru lilyatiim, inni yatiimaaf if qabe tokko, namni yatiimaaf if qabe tokko jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, ka qaa'imi layli laa yaftur, akka nama halkan guutuu dhaabbatu kan haaran furanneeti, ka saa'imin laa yufxir, akka nama soomanuuti kan amata guutuun furree jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sawaabni isaa akkana jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yatiima abbaa tokkoof if qabdee uffata isaa, nyaata isaa yookaan uuma isaa barbaachisu akkaataa guddina isaa haala mijjeessuufiin jechuudha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa baay'ee keessatti yatiimatti akka tola oolu nuuf hima jechuudha. Horii yataamaa nyaachuunis hammeenya isiin qabdu osoo numa himuu, yataamaa tokkoof qabuun sawaaba isiin qabdu guddaa akka tahee fi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yoo yataamaa yeroo arke harka isaarra kaayee mataa isii rirrigu malee biran kutu jira. Yataamaarra harka kaayuun sawaaba guddaa qabdi siif qabuun jechuudha. Duba yataamaa jechuun kun bar abbaatu irraa du'e, bakka masruufarraa harkatan, haati isaanii miskiina wajji mana keessa jiraatan. Ati har'aan tana ilmaan kee itti bobbaatee, itti galtee, itti nyaachistee fiddaam, hanga taatu taatee, gaara baatee, muka dhagaa qortee, wama feete gootee ilmaan keetiif fidda. Isaan har'aan tana abbaan isaanii san fuula Rabbii deemee namni isaanii fidu hin jiru. Yataamaa jechuun kana du. Nama isaan gargaaru hin qaban. Maybe mana isaanii keessatti ati yeroo iidaa, yeroo adda addaa waan gootuuf jira ilmaan keetiif. Isaan san eenyu godhaaf duuf? Nama hin qaban jechuudha. Nama kana cinaa dhaabbachuun sawaabni siidhaa dachiif samiidha jechuudha, yeroo waan biraati jechuudha. Hedduu sawaaba gurguddaa qabdi jechuudha. Gaaf tokko kitaaba isaa keessa kitaaba tokko osoo dubbisuu, Imaamu Zahabii kitaaba Kabaa'ira Dhunuub jedhu Imaamu Zahabiin barreessanii tura amata baay'ee dura jechuudha. Kitaaba kana osoo dubbisuu fuula kitaaba Kabaa'ira Dhunuub fuula 51 irraa hanga 55 jidduutti seenaalee abbaa lama babbareedduun arge. Seenaalee kanaan har'aan tan isiniif hima inshaallah be. Waa'ee yataamaati wajji wal tarii aniin kun dubbadhee yoo isin keessa warra dhaggeeffatu keessaa nama tokkoof yataamaa Rabbiin rahmata godhe, asumaan nutis rahmata nu godhe ni danda'a jechuudha inshaallah. Rabbiin rahmata nu keessa haa kaa'u, yataamaa ollaa keenya jirtu warra laalu Rabbi nu haa taasisu. Imaamu Zahabiin kitaaba isaa keessatti gaaf tokko namticha tokko jira jee, kan farshoo dhugu, akkasumatti wajjin kan sakraanu, sakraanee galgala ganda rabbashu, akkasuma wajjin hamtuu adda addaa, zinaa dalaguu, badiilee adda addaa, badii hedduu ka dalagu jee Imaamu Zahabii. Namtichi kun guyyaa tokko jee osoo karaa deemaa jiruuti mucaa yataamaa tokko ka boolla takka keessa seenee yataamaa abbaan qabne osoo irraa ciisu arge. Gaggoreeti mucaa maal taate jee ilaale, mucaan laaffatee jira ture. Garaan isaa dadhabateeti, namtichummaan badaan kun garaan isaa dadhabatee bira kutuu dadhabee, mucaa kana ol fuudhee galchee, daabboo bitee, jiisee, bishaaniin maanillee taatu jiisee, afaan kaayee nyaachisee, bayyanatee, mucaa gizee wayyaa'u shaawara geessee qaamarraa dhiqee jedhe. Qaamarraa dhiqee huccuu isaa san cicciramtuu san irraa lafa kaayee, mana keessa huccuu laalee huccuu uwwisee fi babbareedduu huccuudhaatti uwwisee, mucaa abshiir jeen. Akkasin mucaa san bifa bareedaadhaan nyaata waan boruu fi kana nyaatus kannee fi fayyisee geggeesse jee. Duba namtichi kun akkuma isin beektan ibaadaa Rabbii hanga takka haa qabaatu malee nama farshoos dhugu, nama hamaadha dur. Guyyaa kaan du'ee qiyaamaan taate jee. Wayita qiyaamaan taatu namticha kana malaayikaan fuudhaniiti shorroo isaa gara qabriitiin deeman, gara jahannamiin. Kana qabaa jedhanii iyyisiisaa gara jahannamiin deeman jee. Raaree bal'oo ajaa'ibaa akka manaa maati dubbiin. Raaree bal'oo ajaa'ibaa tana keessa Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaati qabaa jeeni raaree bal'oo tana keessa gara jahannam fagoo achirraa balbalu jahannam sanit darbina jedhanii iyyisiisaa deemanii. Raaree bal'oo tana keessa mucaan Xiqqaan tokko dhaabbata dur. Dhaabbatee fuula guuree eessattiin deemta yaa malaayikota Rabbii? Abadan na biraan hin kuttu jedhee dura dhaabbate jedhe. Na biraan hin kuttan gurbaa. Akkamitti jennaan hin ta'u abadan na biraan hin kuttan. Wayita mucaan malaayikotaan jiru malaayikonni bira kutuuniin dhibdee qabanii wal qaban mucaa wajji. Rabbitti iyyatanii yaa Rabbi mucaa tokko karaarra dhaabbata. Na biraan hin kuttan je'ee nu dhorke gurbaa kanaa jaanii ni jedha. Rabbiin ni gaafate maal fedha mucaanii jennaan gaaf tokko anaa isaa barra beelahee garaa naa laafee na nyaachisee na obaasee anaa hamtuu takka keessa jiru hamtuu san keessaa na fure akkamitti isin nama akkasi gaafa san na fure jaan namitti hin deemtan jaa nama gara laafeessa akkana jennaan Rabbiin malaayikotatti himee anaatuutu gabricha kiyya sanirra garaa laafaadha. Eega inni akkasi gabrichaaf garaa laafe an nama garaa laafuuf garaan laaffadha rahmata kiyyaatuutu aara kiyyarra guddaadha dhiisaaf mucaa saniif jeeje. Akkasitti kaduraan warra jahannam ture gara warra jannataa jijjiirame je. Laali obboleessa kiyya islaamaa. Luqmatun luqmaan takka ta'e taama kan ta'e taamaan gara galliqimsitee ibidda beelaa saniin firraa dhaamsitu Rabbi biratti ibidda jahannam guddaa san sirraa dhaamsuu ni mala jechuudha. Daabbuma abbaa takka kanneeftu. Allahu akbar. Daabbuma abbaa takkaa sanii Rabbiin isa furetu. Yataamaa takkatti tola ooluun faayidaan isii faayidaa fooyyadhamti. Laaftutti ilaale. Obboleessa kiyya kan Islaamaa. Imaamu Dhaabiin itti fufuudhaan seenaa biraa lafa nuu kaa'e ammaas kitaaba kana gubbatti. Maal jaan? Gaaf tokko gurbaa tokkoo fi intala takkaatutu akkaan babbareedan wal fuudhee jee. Ganda tokko keessa wajjin jiraatan mana bareedaa ijaarratanii mana akka ajaa'iba ajaa'ibaa ijaarratanii wajjin jiraachaa jiran. Gandi irra hedduun isaanii hanga isaanii qabeenya qabaachuu baatanillee hojii bareedduu waan qabuuf jecha abbaan manaa manaas bareedaa ijaarratanii nyaataa dhugaatii bakka gandi haaratti furatutu manaas babbareedaa waan qabaniif bakka gandi haaratti furatan. Eega wal fuudhanii amatuma 2 3 amata kana keessatti ijoollee abbaa 3 harkatan wajjin. Isaanii jiruu bareedduu fi mana bareedaa mooraa bareedduu ijaarratanii wajjin jiraachuu jiran ganda kana keessa abbaan manaa ta Rabbii itti dhuftee kute bira. Kunnaan ganda kana keessatti isaan ganda kana keessaa firaas hin qaban namaas hin beekan. Namni hundi gizee ilaalu mana isaanii bareedaa firaasha isaanii bareedaa siree isaanii bareedduu kana argan. Aalii fi ollaan hundi tujjaaraaf isaan ta'an. Inni garuu ooma guyyaa dalagee olee dhufuun tanaatu wayyaadha. Inni fuula Rabbii deemnaan bakki dalagee olee dhufsanis ni hafte jechuudha. Wanni harkatus hin jirtu jechuudha. Ijoolleen tun yataama hundu. Taaziyaan baatee guyyaan 2 3 4 rakka buluun ijoolleen waan nyaatan dhabaa deemte. Torbaan 2 3 gisee goganti hundi tujjaara baankii guddaa qabdiif ta'a hawaasni naannichaa jechuudha. Hattaa egaa inni du'ellee liqiinuu kan jeeqa dhufee gaafatus waan kan qabu gandi waa takka irraa qabu waan jireenya isaanii. Haa ta'u garuu isaan jiruu hamtuu keessa jiraatan. Akkatti jiraatan jiruu miti. Waan itti kannitu dhabde. Gabbaateetiin ganda kana kadhadhaadhaaf gandi hundi tujjaaraaf ta'a. Gabbaatee ganda kana keessatti ilmaan kana waa kadhachuun isii dhibe. Isiin harkaanis waa dalaguun beektu akka gootu wallaalte ilmaan kanaa wajji ol deemtee halkanii guyyaa booyuu qofa taate. Lafaa kaatee ilmaan sii sadeenuu furattee hulaa sii qolloftee yoon sadaqaa kadhadhees biyyuma nan beeyneen dhaqa jettee kaatee ofirraa baafatte. Deemte. Biyya fagoo takka gizee dheeytu biyya san irratti bulchiinsa mootummaadhaa lamaatu jira. Warra ibidda gabbaruu fi bulchiinsa muslimaatii jira bakka isiin dhayxe san biyya isiin dhayxe san jechuudha. Ganda tokko gaafa namni ganda gandaan bulu sani damiinaan bulu ganda tokko bulchaan gandaa muslima ture. Ganda tokko bulchaan gandaa majuusaa ture. Gandi kun lachuu waliin jaallatan ture bakka isiin dhayxe san jechuudha. Ka majuusaa kanaan dhaqee kadhadhamoo ka muslimaa kana jennaan nuti silaa eega muslima taane kanuma muslimaatiin kadhadha jetteeti haatee mooticha muslimaa kana bira dhayxe jechuudha. Bulchaa biyyaa kan muslimaa kana bira dhayxe. Wayita dhayxu bulchaan muslimaa ijoollee masgii ijoollee sadeen tabeelti fixu jirtu masgiida lafa keesseeti haatee miilaan fiigaatti dhayxe dur. Yaa obboleessa keenya yaa bulchaa keenya kunoo kanatti ijoolleen na duraa beeloytee mana jirti. Masgiida kaahetiin biraa dhufe. Yaa boo beelaan narraa fixu jira. Mee dafii ammoo waan nyaatan nuu kanni yoo rabbi si mijjeesse nu gargaari jennaan ija hamtuu takkaan akkanuma laaleeti ati nama nagiyaa nama nagiyaa ta'uu kee waraqaa ni qabdaa qabalee teessanirra yookaan atiin kun nama qulqulluu ta'uu kee nama waa hundarraa qulqulluu ta'uu kee siif ijoolleen sanis ni qabdanii jennaan yaa obboleessa kiyya beelaatti jira ijoolleeni waa takka illee waa waraqaas hin qabdu yaa obboleessa kiyya rahmata nuu godhi jetteen ani nama waraqaa eenyummaa isaa hin qabne wajjin dubbii hin qabu narraa ka'e jeen. Rifattee daranuu haatee garaa si hidhattee ijoollee sanitti ol deebi'uun si dhibde du. Ijoollee beelti ummaan teenya wayii nu ol deebi'u jirti. Beelti nu fixxe yaa ummii waa nu fidi jedhanii haa ergatan. Wayii nu fiddi jedhanii haa ijoolleen harka isii gallaalan kanatti ol deebi'uun isii dhibde. Haatee gabbaatee akka taatu wallaaltee haatee deemte firra. Imaamu Zahabiin akkana himanitti jechuudha. Haatee deemte. Eessa dhayxe? Ganduma majuusaa ka kaafiraa san dhayxe firraa warra ibidda gabbaru. Warra warra muslimaa kana fixuu fadhu. Ka wal hin jaallan. Akka taatu dhabde beeltii bakka nama hin dhaabne hin qabdu. Beeltii xilaata dura nama dhaabdi. Akka taatu kanarraa akka dhabnaan firraa kaatee san bira dhayxe. Dhayxee yaa obboleessa keenya. Akkanatti ijoolleen na dura fayyaa dhabde. Nutiin kun musliima malleedha ijoolleen bakka akkasii jiran. Masgiidatti hin dhiise. Yaa beelti bakka iyyuu nama dhaabdisu dura na dhaabde yaa rahmata naa godhi ijoollee san beela naa baase narraa dhumu jiranii jette. Namtichi garaa laafaa. Namtichi majuusaadhaa imimmaan gadhiisee deem dafee beeruma isaatii fi warra dargaa isa bira jiru kana ijoollee deema masgiida sanii fidaa jee ergee haanii dhaqanii ijoollee san fidanii dhufantu. Yoggaa fidan nyaata qophaa'ee isaan bira jiru ajaa'iba ajaa'ibaa kana nyaata kana dura guure ijoollee sana duratti. Nyaatan quufan. Manaas hedduu qaba namtichi akka dargaati. Manaas hedduu qaba mana kana tokko kanneefi as keessa taa nyaadhaa dhugaa jee. Ajaa'iba jee Imaamu Zahabiin imaamticha sana yoggaanii fi aduun dhiitee halkan gahee inni rafu osoo inni rafu jiruuti mana ama arke jee imaamtichi yookaanuu sheeytichi muslimaa yookaanuu bulchaa muslimaa san jechuudha. Osoo inni fi jannata keessa akkana deemu jiranii nabiyyi wajjin if arke jee nabiyyi keenya wajjin. Qallaalee babbareedaa adda addaa yaa ergamaa rabbii kunoo keenyuti jechaa osuma deemaa jiranii fooqiin dahabarraa ijaarramte kan lu'lu'aa fi marjaanarraa ijaarramte kan samii tana keessa dhaabbatu kan bareedinni isaa akka biraa fakkaatu kan arke duba yaa ergamaa rabbii tanuma eenyuti fooqiin akkanaa tun ta malaayikotaati ta nabiyyootaati ta ambiyootaati tanuma eenyuti fooqiin akkanaa tana eenyumaa keessa gala jennaan laa ta isaaniitii miti lirajulin gurbaa tokkoof jee min rijaalil muslimiin gurma tokko gurbaa tokko irraa katee gurbaa tokkoof gurma takkaaf taati jeetu gurma tokko muslima irraa katee yaa ergamaa rabbi an duba gurma muslima irraa ta'ee miti duba anis yaa ergamaa rabbi yoo gurbaa irraa kataatu taate ani yoo tan akkamiin harkadha jennaan nabiin sallallahu alaihi wasallam akkanan laaleeti ati gurbaa muslimaati ee yaa ergamaa rabbi anis tu nama rabbi sodaatu saalii umarraa ibar jennaan waraqaa ragaa ni qabdaa jeen nabi sallallahu alaihi wasallam waraqaa ragaa ni qabda ati gurbaa muslimaa saaliya ta'uu kee waraqaa ragaa ni qabdaa jeen ati akkamitti ijoollee yataamaadhaa ka beeltitti jirtu waan biraa dhabdee dhabdu beeluma sanillee osoo irraa hin baasin waraqaa ragaa ni qabdaa jettee ka beelti gara jirtu waraqaa ragaa gaafatta jee nyaattee garaa ni qabdaa osoo hin gaafatin bayi ati as keessaa qooda hin qabdu bayi yoggaa nabiyyiin ja'uun manaama kana keessatti rifatee lafa ol ka'ee jee namtichi. Rifatee lafa ol ka'ee waraana isaatiin namtichi mootiidha. Deemaa namtittii takka takkanaa ijoollee sadii qabdu na barbaadaa jee barbaadu eegala. Osoo faana dhawan faana dhawanii halkanuma kana wayita gama bariisaadhaa gahu mana majuusaa sanitti itti dhufan. Wayita harkan mootichi musliimaa kun dhaqeeti aboo namtittiin tun muslima namticha majuusaati. Muslima muslimni muslima fudhachuu malee ijoollee isiitis naa guddisaas yoo feete isiis naaf fuudha naa kanni jee hin kannu jeen namtichi asuma na bira teessii siif hin kannu jeen aboo waan feete siif hin kanna maallaqaan kan takka fudhadhu tana waan sillee naqu qabdu naa kanni jeen hin kannu jeen wallola amma maallaqa qarshii 100,000 takka siif hin kanna tefii naa kanni jeen dhiisi firraa sani miliyeenaa hunaa kannitu siin kannu jeen maaliif jennaan deem jeen naaf ati wal jala beeynee jirra. Akkamiin wal jala beekne jennaan an jeen waan ati barbaaddu san beekeetiin jira, anis waan san harkadhee deem jee. Maali wanni harkatte? Intala tasbira dhufte tanarraa wanni harkattee jira maali jennaan, isii muslim, ati majuusaadha, maal harkatte jennaan, eda manaa maan jee, nabiyyiin keessa na dhufee jannata na geessee, fooqii dheertuu takka na geessee, ati intala san nyaachifteemi, fooqiin tun teeti naan jee jee, teeti kunoo fooqiin tun naan jee jee. Saniifuu rifaatuun lafaa ka'eetiin namtitti gabbahee bakka isiin raftu hirriibaa kaasee, dargaa kiyya hunda hirriibaa kaasee, isiis hirriibaa kaasnee, maali, maaliif hirriibaa nu kaastan isiin jettee nu gaafannaan, nabiyyii keessanii dhufee kana nuun jee jenneetti himnee, nu islaameessi, akkatti nu islaameessu siif beekaa jenneeniin, namtittiin eda nuti hunda warra manaan keessaa nu islaameessitee, nuti hundi muslima taane jee. Rabbiin akkasitti kunoo isliminnaa nu kanneen nu milkeesse, ati qofaan muslimaa, nutis muslima, waan ati agarte san anis harkeetiin jira, firraa karaa kee bu'i jedhe. Namtichi muslimaa sun, bulchaan muslimaa sun, akkasitti gara jabeenya isaatirraa kasaare jechuudha. Gara jabinaa fi gara laafinni muslimaa fi kana qofan qabdu, garuu haala muslimaa irraa kan malu gara laafeessa ta'uudha. Quraanni keenya kan nu ajaju gara laafeessa ta'uudha. Nama tokko hoggaa beela'an hanga dandeessutti naatee fi garaa laafu. Fi inni waluma bira jechuudha agarsiisa jira. Duuba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, alkaafilu lilyatiim kalmujaahidi fi sabiilillah. Namni yatiimaaf if qabe tokko, namni yatiima tokko if qabee fi yatiima tokko tajaajilu tokko jaa nabiin sallallahu alaihi wasallam, kalmujaahidi fi sabiilillah, akka nama karaa rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa. Allahu akbar! Akka nama karaa rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa. Nabiin ammaas akka jaan, alkaafiru lilyatiim, inni yatiimaaf if qabe tokko, namni yatiimaaf if qabe tokko jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, ka qaa'imi layli laa yaftur, akka nama halkan guutuu dhaabbatu kan haaran furanneeti, ka saa'imin laa yufxir, akka nama soomanuuti kan amata guutuun furree jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sawaabni isaa akkana jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yatiima abbaa tokkoof if qabdee uffata isaa, nyaata isaa, yookaan uuma isaa barbaachisu akkaataa guddina isaa haala mijjeessuufiin jechuudha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa baay'ee keessatti yatiimatti akka tola oolu nuuf hima jechuudha. Horii yataamaa nyaachuunis hammeenya isiin qabdu osoo numa himuu, yataamaa tokkoof qabuun sawaaba isiin qabdu guddaa akka tahee fi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yoo yataamaa yeroo arke harka isaarra kaayee mataa isii rirrigu malee biran kutu jira. Yataamaarra harka kaayuun sawaaba guddaa qabdi siif qabuun jechuudha. Duuba yataamaa jechuun kun bar abbaatu irraa du'e, bakka masruufarraa harkatan, haati isaanii miskiina wajji mana keessa jiraatan. Ati har'aan tana ilmaan kee itti bobbaatee itti galtee itti nyaachistee fiddaam, hanga taatu taatee gaara baatee muka dhagaa qortee wama feete gootee ilmaan keetiif fidde. Isaan har'aan tana abbaan isaanii san fuula rabbii deemee namni isaanii fidu hin jiru. Yataamaa jechuun kana du. Nama isaan gargaaru hin qaban. Maybe mana isaanii keessatti ati yeroo iidaa, yeroo adda addaa waan gootuuf jira ilmaan keetiif. Isaan san eenyu godhaaf duuba? Nama hin qaban jechuudha. Nama kana cinaa dhaabbachuun sawaabni siidhaa dachiifsaniidha jechuudha, yeroo waan biraati jechuudha. Hedduu sawaaba gurguddaa qabdi jechuudha. Gaaf tokko kitaaba isaa keessa kitaaba tokko osoo dubbisuu, Imaamu Zahabii kitaaba Kabaa'ira Dhunuub jedhu Imaamu Zahabiin barreessanii tura. Amata baay'ee dura jechuudha. Kitaaba kana osoo dubbisuu fuula kitaaba Kabaa'ira Dhunuub fuula 51 irraa hanga 55 jidduutti seenaalee abbaa lama babbareedduun arge. Seenaalee kanaan har'aan tan isiniif hima inshaallah be. Waa'ee yataamaati hojii ol. Tarii aniin kun dubbadhee yoo isin keessa warra dhaggeeffatu keessaa nama tokkoof yataamaa rabbiin rahmata godhe, asumaan nutis rahmata nu godhe ni danda'a jechuudha inshaallah. Rabbiin rahmata nu keessa haa kaa'u, yataamaa ollaa keenya jirtu warra laalu rabbi nu haa taasisu. Imaamu Zahabiin kitaaba isaa keessatti gaaf tokko namticha tokko jira jee, kan farshoo dhugu, akkasumatti wajjin kan sakraanu, sakraanee galgala ganda rabbashu akkasuma.